Macaafa Iyyoob boqonnaa 23 lakkoofsa 13 fi 14 irra kan jiru yeroo wal wajjiniin ilaallu ta'a. Waaqayyo yeroo hundumaa hin dubbata. Yeroo hundumaa Waaqayyo hin dubbata. Yeroo hundumaa Waaqayyo warra kan isaaf ijoollota isaaf dubbii qaba, sagalee qaba. Galanni Waaqayyoo isa jiraataa kanaaf haa ta'u. Ameen. Kanaaf hundumti keessanii kutaan amma jee kan akkasiin baafattan jaalala Waaqayyoo nan isin gaafadha. Macaafa Iyyoob boqonnaa 23 lakkoofsa 13 fi lakkoofsa 14 irra kan jiru wal wajjiniin ilaalla. Erga macaafa keessan dubbiftanii baafattanii ergaa kan nan dubbisa. Maaliif yeroo baay'ee dubbiin Waaqayyoo humna guddaa of keessaa qaba. Dubbiin Waaqayyoo guyyaadhaa gara guyyaatti maayikiroo sekendiin otoo hin hafiin jireenya keenyatti, eenyummaa keenyatti yeroo hundumaa hin dubbata. Dubbiin inni dubbatu kun immoo dubbii nama jabeessudha, dubbii nama geeddarudha, dubbii lafaa namaa kaasudha, dubbii humna namaa ta'udha. Baroonni baay'een baroonni namoonni ittiin beekaman qabeenyaan haa ta'u, dandeettii dubbiin haa ta'u, beekumsa kabraa haa ta'u, ogummaa kabraa haa ta'u, dubbiin isaanii dubbii ta'ee darbe. Dubbiin Waaqayyoo garuu dubbii ta'ee hin dabarre. Dubbiin Waaqayyoo jireenya keenya isa dadhabaa jabeessaa. Ofiisaa geeddaramaa otoo hin taane nuun nu geeddaraa sirraan nu ga'e. Waaqayyo abbaa keenya kanaaf galanni guddaan isaa ta'u. Egaa kanaaf Waaqayyo galgala kana sagalee kanaan akka inni nu haaressu abdii guddaan qaba. Maal dubbachuu akka inni barbaadu, maal jechuu akka inni barbaadu. Kanaan Waaqayyo gooftaan laphee namoota baay'ee akka inni haaressu, jireenya namoota baay'ee akka inni geeddaru abdii guddaan qaba. Sagaleen isaa sagalee sirriidha waan ta'eef, dubbiin isaa dubbii sirrii, dubbii qajeelaadha waan ta'eef, dubbiin Waaqayyo abbaa biraa ba'u immoo cal jedhee hin ba'u. Waan itti nu fayyisu nu fayyisa, waan itti nu qajeelchu nu qajeelcha, waan itti humna nuu ta'u humna nuu ta'a. Gara keenya dhufa. Dubbiin Waaqayyo ammallee gara keessan haa dhufu. Kanaaf erga macaafa kana banattanii nan dubbisa maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin akkas jedha. Yaadni Waaqayyoo kophaadha. Eenyuyyuu isa geeddaruu hin danda'u. Inni wanta barbaade hin godha. Inni wanta waa'ee kootiif murtoo godhe sana hin raawwata. Sanyiin akkasii akeeka isaa keessaa baay'eedha. Al tokko tokko niitorkiis hin beeku waan ta'eef namoonni isinitti tolu maayikii keessan banattanii akkasin na wajjiniin jirtan isin hubachuudhaaf baruudhaaf ameen yoo jettanii naa gaariidha jedhee yaada. Namoota baay'ee ta'uudhaa yoo baate namoota tokko lama maaliif al tokko tokko niitorkii irratti sagaleen namaa waan hafuuf jechuudha. Eebbifama Waaqayyo gooftaan maccaa sanaa eebbisuu kutaan amma dubbise kana keessaa mata dureen nuyi galgala kana wal wajjiniin ilaallu yaada Waaqayyoo yookaan akeeka Waaqayyoo kan jedhu wal wajjiniin ilaalla. Egaa macaafa kana keessatti boqonnaa tokko kaafnee gaafa ilaallu baay'een namoota akka hafuurri Waaqayyoo isin gargaaretti hubannoo garaagaraa qabaachuuti dandeessu. Waa'ee Iyyoob nama akkamii akka inni ture, seenaan isaa maal akka inni ture beekuu dandeessu. Haa ta'uyyuu malee
namoonni baay'een Iyyoob kan isaan ittiin beekanii akka inni qorame bichaa beeku namoonni baay'een. Maaliif qorame kan jedhu namoonni baay'een hin beekan. Garuu Iyyoob rakkina guddaa keessa akka inni darbe, dhiphina keessa akka inni darbe, hamma dhangi isaa raamma'utti akka qorame namoonni baay'een ni beeku, hubannoo kana qabu. Maalirraan kan ka'edha namni kun kan jedhu garuu hubannoon kun yeroo baay'ee namoonni hin beekan. Boqonnaa tokko lakkoofsa tokko as deebinee gaafa ilaallu namni kun maqaansaa nama Iyyoob jedhamu, nama biyya Uus biyya jedhamu keessa nama jiraatu. Namni kun nama Waaqayyoon sodaatu. Namni kun nama qajeelaa, nama waan hundumaan Waaqayyoo fuula duratti garaa qullaaf yaada qajeelaadhaan nama jiraatudha. Haa ta'u malee seexanni biyya lafaa keessa asiif achi deemee waan barbaadu tokko argachuutii hin dandeenye. Garuu Iyyoob irra yaadni isaa akka inni jiru ofiisaa seexanni kun hin dubbata. Gaafa gara Waaqayyootti deebi'an asiif achi deemeen nan dhabe, garuu nama si sodaatu tokko, nama qajeelaa nan arge. Eenyu jennaan Iyyoobi. Amma Iyyoob irra yaada kee kaawwattee reedhe Waaqayyo. Ilaalaa, namni kun nama qajeelaadha, nama Waaqayyoon sodaatudha. Nama Waaqayyoon sodaatu, nama qajeelaa. Isa kanarra seexanni yaada isaa irra kaawwate. Nama qajeelaa fi nama Waaqayyoon sodaatu qofa otoo hin taane namni kun immoo nama qabeenya guddaa qabudha. Nama qabeenya guddaa qabudha. Nama hamaarraa fagaatudha. Nama hamaan hojjenne, lapheensaa gaarii, keessisaa gaarii, nama Waaqayyoof qullaa ta'e kanarra seexanni yaada garaasaa kaawwateetu Waaqayyo bira dhaqe. Egaa Waaqayyos dhaqiitii waan barbaadde godhi jedheeni. Iyyoob nama Waaqayyoon jaallatuuf nama Waaqayyoon sodaatu haa ta'uyyuu malee waan Waaqayyo seexanatti dubbateeniin as deebi'ee qabeenya inni qabu, wanta inni qabu hunduma isaa harkaa fixe. Hamma kana garuu namni kun Waaqayyoon komachuu yookaan immoo Waaqayyo akkas na godheera sadarkaa jedhu irra hin geenye. Qabeenyi isaa harkaa dhumeera. Nama Waaqayyoon sodaatudha. Nama Waaqayyoof of kennedha. Nama hamaarraa fagaatedha. Seexanni garuu nama kana waan baay'eedhaan isa rukute. Boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaanee hanga 22tti gaafa dubbifnu. Achi darbee boqonnaa 2 lakkoofsa tokko kaanee gaafa ilaallu immoo yeroo inni yeroo lammaffaatti qoramu argina. Tokkoffaa erga qoramee lammaffaa, isa lammaffaa irratti Waaqayyo akkas jedheeni, dhaqiitii waan barbaaddu harka isaarraa fixi, garuu lubbuu isaatti buutee of eeggadhu ittiin jedhe Waaqayyo. Haa ta'u malee hamma kana keessa namni kun erga darbee, erga rukutamee, qabeenyi isaa harkatti dhume, fayyaa isaa erga dhabee, namni kun nama cal jedhee Waaqayyoon eeggatudha. Nama Waaqayyoon eeggatudha. Nama Waaqayyoon galateeffatudha. Namoonni tokko tokko addunyaa nuyi keessa jiraannu kana keessatti namoonni baay'een Waaqayyoon hin galateeffatan. Rakkinni yoo dhufe hin gaddu. Dhiphinni yoo dhufe akkasan ta'etu baay'ata. Arrabni Waaqayyoon galateeffatu muraasadha.
namni kun garuu qabeenya guddaa qabaatu iyyuu malee nama waaqayyoon sodaatu iyyuu haa ta'u malee guyyaa tokko waaqayyo fuula duratti waaqayyo kana na gooteera jedhee waaqayyoon gaddisiisee hin beeku. Waaqayyoon gaddisiisee hin beeku. Egaa boqonnaa 23 lakkoofsa 13-14 kana yaanni waaqayyoo kophaadha. Eenyuyyuu isa geeddaruu hin danda'u. Inni wanta barbaade hin godhe. Haleluuyaa. Yaanni waaqayyoo yaada namaan akka inni hin madaalamne. Dubbiin waaqayyoo dubbii namaan akka inni hin madaalamne. Akeekni waaqayyoo akeeka namootaa keessatti akka hin madaalamne yeroo inni dubbatu kutaa kana keessatti argina. Eenyuyyuu isa geeddaruu hin danda'u. Yaanni isaa kophaadha waan ta'eef. Beekaan tokko ka'ee yaada waaqayyoo geeddaruu hin danda'u. Bulchaan tokko bulchaan biyya kanaa bulchaan addunyaa kanaa ka'ee yaada waaqayyoo geeddaruu hin danda'u. Yaanni isaa kophaadha. Amen. Yaanni waaqayyo nuu qabu. Yaanni waaqayyo tokko tokkoo keenyaaf qabu kophaadha yaa firoottan koo. Namuma kanatu akkas jedheetii dubbata. Rakkinoota keessa erga taa'amee dhufe yaada garaa keessa erga ta'e firoonni isaa warri ba'a biiftuu warri jiran iyyuu dhufanii gaaffii gurguddaa isa gaafachaa turan. Inni garuu gaaffii isaan gaafataniif deebii kennaas ga'e. Kana qofaa miti. Haati manaasaa yeroo isheen waaqayyoon arrabsii du'i waan ati qabatte kun maal sii godhe? Waan ati qabatte kun sin fayyifne? Qabeenya keessa harkatti balleesseera. Ijoolleen harkatti ajjeeseera. Amma immoo ofii keeyyuu rakkoo guddaa keessa jirta waan ta'eef arrabsiitii du'eetti haati manaasaa. Lakkee wanta kana hin barbaadu gochuus hin danda'u. Wanta gaarii gochuu kan danda'u waaqayyoodha. Wanta hamaa gochuu kan danda'us waaqayyoodha. Wanta hamma argamu kana, wanta amma ilaalamu kana hundumti isaayyuu waaqayyotu godha. Isa kana maaliif dubbatta? Qullaakoon naladde qullaakoo gara biyyoo naqe. Haleluuyaa. Amen. Ilaalaa maaliif yaada isaa irra kaawwate seexan isinitti fakkaata? Namni kun waaqayyoon waan sodaatuuf waan tajaajileen miti, ergaa waan dubbateen miti, lissaana waan qabuun miti, faarfannaa waan faarfateen miti. Akka amma nuyi baroota amma nuyi keessa jirru namoonni tokko kennaawwan garaagaraa qaban ittiin tajaajilan nama akkasiis miti namni kuni. Akka nama macaafa qulqulluu keessatti argetti namni kun tokko nama yaada qajeelaa qabudha. Namni kun inni lammaffaan nama waaqayyoon sodaatudha. Sadaffaan immoo nama hamaarraa fagaatudha. Nama waan gaarii hojjechuu jaalatu jechuudha. Seexanni garuu yaada isaarra kaawwate. Al tokko qorumsi yoo dhufe, al tokko lolli yoo dhufe, dhukkubni yoo nutti baay'ate maaliif baay'ateen jedhiin yaada waaqayyootu sirra jira. Akeeka waaqayyootu sirra jira. Maaliif an qoramen jedhiin yaada waaqayyootu sirra jira. Waaqayyo warra kansaa rakkina keessatti hambisuuf miti, dhiphina keessatti hambisuuf miti, lola keessatti hambisuuf miti, dhukkubaan qabsiisee ajjeesuuf miti. Ulfina isaa itti mul'isuudhaaf malee. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Rakkinni nuyi ittiin rakkan, dhiphinni nuyi ittiin dhiphan, lolli nuyi itti irraan lolamnu kuni isa nu balleessu miti, isa nu ajjeesu miti, isa namaa gadi nu godhu miti. Isa ulfinni waaqayyoo mana keenya irratti akka inni lallabamu isa godhu sanadha. Amen. Hallelujah. Amen. Eeyyee namoonni baay'een addunyaa nuyi keessa jiraannu kana keessatti dhugaadha. Baay'een namoota waaqayyoon haa galatu hin beeku. Waaqayyotu isa kana godhee hin beeku. Waan isaan beeku nan kadhadha'oo, nan sooma'oo, nan lallaba'oo, nan tajaajila'oo. Waaqayyo maaliif akkasina godheenne yeroo baay'een gungumna, yeroo baay'ee wallaansoo qabna malee harka waaqayyooti ergaa dhufee haa ta'u jechuun nu bira hin jiru. Namni kun garuu waanuma hunda isaatti iyyuu ittiin qaanofne, waanuma hunduma isaatti iyyuu ittiin layyaane. Hallelujah. Lakka yaadni waaqayyoo kophaa akka inni ta'e beeka. Yaada waaqayyoo eenyuyyuu geeddaruu akka hin dandeenye ni beeka namni kun. Hallelujah. Amen.
galanni waaqayyo isa jiraataa kanaaf haa ta'u. Ameen. Eenyuyyuu isa geeddaruu hin danda'u. Iyyoob boqonnaa 19 lakkoofsa 25 lakkoofsa 26 agnee gaafa ilaal namni kun akkas jedheetu dubbata. Furiin koo jiraataa akka ta'e guyyaa booddettis lafa irratti dhugaa baasuudhaaf akka inni ka'u akka inni dhufu ani nan beeka. Haliluuyaa. Guyyaa isa dhumaa sana firdii dhugaa kennuu akka inni danda'u isayyuu gaafa dubbatu furiin koo jedha. Furii jechuun furmaata kan namaa kennudha. Bara booddeetti akka inni deebi'ee dhufu ani nan beeka. Lakkoofsa 26 irratti akka jedheetu dubbata. Gogaan dhagna kootii ana irraa yoo quncee foonis dhagna koo irra hin jiru yoo ta'e anumti kun ganaa waaqayyoon arguufan jira. Haleluuyaa. Ameen. Rakkinuma keessatti waaqayyo gara kee dhufa. Dhiphinuma keessatti waaqayyo gara kee dhufa. Lolatti keessa jirtu keessatti waaqayyo hin dhufa. Dhukkubatti jettee maqaa isaa beektu maqaa isaa hin beekne keessatti waaqayyo ulfina isaa mul'isuudhaaf hin dhufa. Ameen. Lana sakrata vania baya daraba jele beni midini mosia. Hin dhufa. Waaqni amanatte kun hin dhufa. Furiin konni jiraataan deebi'ee akka inni dhufu akka nama mul'ata qabutti akka nama ergamaan waaqayyo irra dhaabateetti dubbatutti yeroo inni dubbatu argina nama kana. Waaqayyo natti dubbateera hin jenne. Ergamaan waaqayyo natti haasaa jira hin jenne. Mikaa'el natti dubbateera. Gabriel natti dubbateera hin jenne. Mul'atuma guddaa qaba namni kun ganama isaayyuu waaqayyotu laphee qajeelaa kenneefira. Waaqayyotu namummaa isaa jireenya isaa kana qajeelaa godhe. Hafuurri waaqayyoo qajeelcheenni nama dhaabu gara tokko tokkoo keenya gara tokko tokkoo keessanii haa dhufu saatii ammaa kaasee. Ameen. Galateeffata waaqayyoon komiin qabu. Dhiphina keessatti yeroo ijoollonni isaa du'an dhiphina hin qabu. Yeroo qabeenyi isaa dhume dhiphina hin qabu. Waan tokkoon isinitti hima. Jaartii tokkotu jedhama. Ijoollee nama 10 qabdi. Nama 10 keessaa tokko hin du'e. Gaafa namoonni dhaqanii homaa miti. Waaqayyo gaariidha. Safote kana waaqayyo ulfina isaan godhe akeeka isaatiin godhe jabaadhu jennaan. Maaltu na harka jira na harkaa fixeeroo maaltu jira jette jaartii. 10 keessaa garuu tokkotu fudhatame ijoollee 9 qabdi. Ilaalaa. Homaa miti galata waaqayyo jechuurra maaltu jira jetti jaartii. Ji'a 2 kan hin teenye ji'a 3 kan hin teenye ammas tokko keessaa du'e. Ammas namoonni akkuma amala isaanii jajjabeessuudhaan mana ishee dhaqan. Homaa miti jabaadhaa waaqayyo gaariidha jennaan. Dhumaniiru maaltu jira jetti jaartii. Arrabatu bare waan ta'eef afaantu bare waan ta'eef dhumani maaltu jira jettee haasofti. Ammas hin turre sadaffaan hin sokke. Isa homaa irratti ammas dhaqanii homaa miti jabaadhu waaqayyo gaariidha. Ishumaaf ta'e kana waaqayyo isiniif haa eebbisu. Lubbuu haa dheeressu jennaan. Dhumaniiru jettee jaartii. Arrabatu bare waan ta'eef hamma dhumaatti deemamee tokkorra geesse jaartiin amma tokkotti waaqayyoon galateeffattee hin beektu. Tokkittiin gaafa haftu namoonni warri kaleessa dhaqan homaa miti jabaadhu gaafa isaan jedhan maal gochuutu narra jira galanni isaaf haa ta'u. Amma immoo isaaniin fixeen itti darbuu fi waaqa kana haa galatu jechuu jammarte sagala jeeftee jaartiin tokkoffaarratti sagala erga sokkanii booddee jechuudha. Maaliif isinitti fakkaata? Galata jechuun beeku namni waan waaqayyoo kana waaqayyotu hojjetu inni kun hundumsaa harka waaqayyoo keessa jira. Waaqayyootu beekaadha jechuu hin dandeenyu. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni baay'ee eebbi isaanii jireenyi isaanii adeemsi isaanii istaakta. Nama kana akka waaqayyotti dubbachaa jiru yookaan ergamaan tokko isa wajjin haasaa jirutti miti. Waan tokko keessa isaa keessa jira. Dhugaan tokko isaa fi galeera. Hafuurri tokko isaa fi galeera. Dubbiin tokko isaa fi galeera. Furiin koo jiraataa akka ta'e nan beeka. Isa bira jira miti ayizoo ittiin jechaa jira mini. Macaafan dubbise macaafa Iyyoob kana. Iyyoob ergamoonni waaqayyoo itti haasaa jiru kan jiru hin jiru. Mul'ata sin argine abjuu sin abjoonne. Garuu akka nama abjuu abjootee akka nama mul'ata qabutti namni kun fureen koo deebii akka inni dhufu ani nan beeka. Waan dhagna koo kanarra hundumti isaaniiyyuu yoo quncaan foon ilkaan koorraa yoo bu'eeyyuu hanganaa waaqayyoon arguufan jira. Ameen. Rakkina kee garasitti, dhiphina kee garasitti, haleluuyaa. Dhukkuba kee garasitti, haala kee garasitti ulfinni waaqayyoo sitti mul'achaa jalqaba.
Amen. Baratti haalli baay'een namoota dhokse. Baratti haalli baay'een namoota nyaate. Mul'ata namaa nyaate. Abjuu namootaa nyaate. Jireenya namootaa nyaate. Waaqayyo gooftaan maccaa ija kee haalotar barootar maqaa gooftaa maqaa Yesuusin fagootti arguu akka inni danda'u. Ayyaana isaatiin gooftaan galgala kana sinaa jabeessu. Amen. Yaanni waaqayyoo kophaa eenyuyyuu isa geeddaruu hin danda'u. Inni wanta barbaade godha. Wanta barbaade godha gaafa jedhu balleessuu danda'a, jiraachisuu danda'a, kaasuu danda'a, dhaabuu danda'a, ijaaruu danda'a, diiguu danda'a. Eenyuyyuu fuula isaa dura dhaabbachuu hin danda'u. Barumsa hammam yoo barate, beekumsa hammam yoo qabaate, qabeenya hammam yoo qabaate, yaada waaqayyoo kana geeddaruu hin danda'u. Akeeka waaqayyoo kana karaatti hambisuu hin danda'u. Yaanni waaqayyoo naaf qabu, yaanni waaqayyoo siif qabu, yaada addaati obboleessa koo, obboleettii koo, yaa firoottan koo, yaada gaarii sii qaba waaqayyoo. Yaanni inni sii qabu, haalli keessa jirtu kun geeddaruu hin danda'u. Haalli inni sii qabu, waan atamma keessa jirtu kun geeddaruu hin danda'u, jijjiiruu hin danda'u, karaatti hambisuu hin danda'u. Yaanni waaqayyoo kophaadha. Haleluuyaa. Kophaadha. Hal tokko tokko yoo rakkinni nutti baay'ate, hal tokko tokko yoo dhiphinni nutti baay'ate, hal tokko tokko yoo chaalenjiin garaagaraa nutti baay'ate, baay'ee humna dhabne, baay'ee dadhabne, kadhachuu hin dandeenye, waammachuu hin dandeenye, wayyoo nan bade, rakkina kanaan qabameera, dhukkuba kanaan qabameera jechuu dandeenya. Garuu an galgala kan ergaa guddaan sinii qaba. Yaanni waaqayyo mana keef qabu, yaanni waaqayyo dhala keef qabu, yaanni waaqayyo jireenya keef qabu yaada addaati. Amen. Yaada inni sii qabu kan ammoo eenyuyyuu karaatti hambisuu hin danda'u. Biyyi lafaa karaatti hambisuu hin danda'u. Dadhabbiin kee karaatti hambisuu hin danda'u. Wallaalummaan kee karaatti hambisuu hin danda'u. Namni sirratti duulee karaatti hambisuu hin danda'u. Yaanni waaqayyo siif yaade kophaadha waan ta'eef galma ga'a. Amen. Hallelujah. Haleluuyaa. Amen. Inni wanta barbaade hin godhe. Eenyuuf wanta barbaade. Yaada isaa keessa jirta waan ta'eef, akeeka isaa keessa jirta waan ta'eef, wanta waaqayyo si yaada, wanta waaqayyo mana keef yaada, wanta waaqayyo bultoo keef, wanta waaqayyo mul'ata abjuu keef yaade sana waaqayyo numa godha. Rakkina bira dabartee, dhiphina bira dabartee, haleluuyaa, wallaansoo biyya lafaa keessa dabartee, waaqayyo gooftaan maccaa wanta yaade sana, wanta akeeke sana siif raawwata. Amen. Haleluuyaa. Inni wanta waaqayyootiif murtoo godhe sana hin raawwata. Meeme koottaa waan tokkoon dubbadha. Wanta waaqayyo waa'ee keenyaan murtoo godhe qaba. Wanta nuyi hin beekne, wanta nuyi tilmaamnee fixuu hin dandeenye, wanta nuyi hamma kanadha jennee bira ga'uu hin dandeenye, inni waa'ee keenyaaf, inni waa'ee keetiif wanta murtoo godhe qaba. Isa murtoo godhe kanammoo, isa murtoo godhe qabu kanammoo yeroo isaatti waaqayyo gooftaan maccaa hin raawwata. Amen. Siif haa raawwatu waaqayyo gooftaan galgala kana. Amen. Haleluuyaa. Akeekni waaqayyoo eenyuuf raawwata kan jedhu qabxii arfan tokko dubbachuun barbaada. Akeekni waaqayyoo eenyuuf raawwata. Erga akeeka waaqayyo jedhee yaada waaqayyo ergan jedhee nutumti yaada waaqayyo keessaa jiraannu malee nama waaqayyoon sodaatu, nama qajeelaa, nama waan gaarii hojjetu, nama waan gaarii barbaadu haa taanuyyuu malee akkuma nama kanaa al tokko tokko namoonni kan isaan ittiin jabaatan sagalee raajiiti. Hawaasummaa keessa jirru kana keessatti, biyyuma keessa jirru kana keessatti namoonni baay'ee yoo la waaqayyo kana sitti dubbata hojii malee baay'ee jajjabaachuu hin danda'u. Sagalee waaqayyootiin baay'ee isaa hin jabaatu. Otoo akka maal barbaade ta'eeyyuu baay'eenaan kan natti tole garuu nama kanatti eenyuyyuu haqee hin dubbanne. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amen. Waaqayyoo yeroo amma isin keessa jirtan kanatti, sa'aatii amma isin keessa jirtan kanatti ofii isaa isinitti haa dubbatu firoottan koo. Amen. Ofii isaa isinitti haa dubbatu gaafan jedhu sagaleen harka keenya irra jiru kun, caaffanni nu harka jiru kun sagalee jiraataadha waan ta'eef ergaa keenya gaafa dubbifan, ergaa keenya gaafa dhageenyu. Haleluuyaa. Amen.
Akeekni waaqayyoo kun eenyuuf raawwata? Tokko warra abdachiifameef raawwata. Sagaleen waaqayyoo kun eenyuuf raawwata? Warra abdachiifameef raawwata. Seera uumamaa 21 lakkoofsa 1 irratti argachuutii dandeenya. Seera uumamaa 21 lakkoofsa 1 akkas jedha. Akeekni waaqayyoo eenyuuf raawwata? Warra abdachiifameef raawwata akeekni waaqayyoo. Waaqayyo akkuma abdachiisee ture Saaraayi yaadate. Akkuma dubbates isheef hin godhe. Haleluuyaa. Galanni waaqayyo isa jiraataa kanaaf haa ta'u. Ameen. Akeekni waaqayyoo nama akkamiif raawwata yoo jenne warra abdachiiseef nama abdachiise sana. Waaqayyo maal si abdachiise? Namoota tokko waaqayyo ijoollummaa isaanii kaasee hirkoon sii taatee hirkoo ta'ee jira. Namoota tokko waaqayyo gooftaan maccaa karaa ce'umsaa sii ta'a jedhee karaa ce'umsaa ta'ee jira. Akeekni waaqayyoo waa'ee keenyaaf yaade sun karaatti nafne siifuu karaatti nafne baay'een isaa garuu isa raawwatametu caala toon taane isa ganaafetu caala. Haleluuyaa. Maqaan waaqayyoo haa ulfaatu. Kutaa kana keessatti seera uumamaa 21 lakkoofsa 1 gaafa dubbifnu akkuma abdachiise ture. Namni waa baay'ee nama abdachiisuu danda'a. Waa baay'ee jechuu danda'a. Waan baay'ee abdachiise keessaa waanuma tokko iyyuu raawwatu namni. Waaqayyo garuu isa dubbate. Waaqayyo garuu isa abdachiise sana gonkumaa karaatti dhiisee hin beeku. Barri isaa fagaachuu danda'a. Yeroon isaa fagaachuu danda'a. Sa'aatiin isaa fagaachuu danda'a. Bara lakkaa'uu dandeessa. Waaqayyo natti dubbatee ture. Waaqayyo waadaa naa galee ture. Mana koof dubbatee ture Waaqayyo. Jireenya koof dubbatee ture Waaqayyo jechuu dandeessa. Isa abdachiise sana Waaqayyo gooftaan maccaa hin dhiisu. Baroota gadi qabee, haalota gadi qabee, rakkinati keessa jirtu sana irratti dhaabachiise isa dubbate sanaaf Waaqayyo amanameetu si raawwachuu jalqaba. Sababni isaa Waaqayyotu dubbate. Dubbii namni dubbate yoomiyyuu galman ga'u. Waan namni dubbate wanti raawwatu tokko hin jiru. Waan Waaqayyo dubbate garuu hin raawwatama. Ameen. Waan Waaqayyo jedhe garuu hin raawwatama. Haleluuyaa. Isa abdachiisu sana raawwata Waaqayyo. Maal si abdachiiseera Waaqayyo? Maal siin jedheera Waaqayyo? Mana keetiin maal jedhe Waaqayyo? Jireenya keetti maal jedhe Waaqayyo? Otoo kadhattuu maal sitti dubbate Waaqayyo? Otoo faarfattuu maal sitti dubbate Waaqayyo? Otoo gaggeessituu maal sitti dubbate Waaqayyo? Isa dubbate sana Waaqayyo hin dhiisu. Waaqayyo sin irraanfatu hin dagatu. Waan baay'ee Waaqayyo sitti dubbateeti dagachuu dandeessa. Irraanfachuu dandeessa. Waaqayyo gooftaan garuu wanta dubbate sana hin irraanfatu yoomu. Isa si raawwadha siin jedhe sana. Isa si abdachiise sana. Abdii duwwaan ta'u. Karaa duwwaan ta'u. Eeguu duwwaan ta'u. Boo'uu duwwaan ta'u. Gungumuu duwwaan ta'u. Yoom raawwata jechaa hin haftu. Yoom naataa jechaa hin haftu. Waaqayyo isa si abdachiise sana si raawwachuu jalqaba ammaa kaase. Ameen. Illa sakrata vania prevelenia. Yesus. Shelefania borra halabajini midini mosia. Waaqayyotu dubbate waan ta'eef tokko keenyatti Waaqayyo waadaanuu galeeru qaba. Tokko keenyatti Waaqayyo waan dubbateeru qaba. Sitti waan dubbateeru qaba. Mana kee waan abdachiise qaba. Jireenya kee waan abdachiise qaba. Adeemsa kee waan abdachiise qaba. Namni garuu waan dubbateef isa jedhe sana raawwachuu yoo dhiise iyyuu inni Waaqayyo si abdachiise. Inni Waaqayyo waa'ee kee dubbate sun karaatti nafu hin raawwata malee. Ameen. Akkuma abdachiise ture Waaqayyo Saaraayi yaadate. Maawena sakrata vania. Namoonni baay'een rakkina ilaalanii kakuu Waaqayyo biraa qaban waadaa Waaqayyo biraa qaban dachaasanii lafa kaa'aniiru. Dhiisaniiru. Waaqayyo nagateera Waaqayyo na dhiiseera jedhaniiru. Garuu sagaleen Waaqayyo iddoo tokkotti akkas jedheetu dubbata.
haati mucaa deesse dagachuu dandeessi dhiisuu dandeessi yaa Israa'el ani isin irraanfadhu ani isin gatu kan jedhu caafamee jira. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Bara baay'ee kakuu baachuu dandeessi. Bara baay'ee kakuu akka nama ulfaatu akka nama garaatti mucaa baatutti baachuu dandeessi. Ergaa guddaan sii qaba. Waaqayyo si abdachiiseera taanaan kanaan booda abdii Waaqayyo si abdachiise sana ija keetiin arguu jalqabda. Ameen. Maaliif yoo jettu yaada Waaqayyo keessa waan jirtuuf maaliif yoo jettu Waaqayyo waa'ee kee waan yaadee waan qabuuf Waaqayyo waa'ee kee murtoo waan godhee waan qabuuf Waaqayyo isa dubbate sana Waaqayyo isa jedhe sana Waaqayyo waa'ee kee isa murtoo godhe sana akka inni hin ifne dubbiin sagaleen Waaqayyo nutti dubbata. Isa si abdachiise sana isa jedhe sana Waaqayyo gooftaan maccaa raawwachuu jalqaba. Ameen. Isiniif haa raawwatamu maqaa Yesuus nama Naazreetiin. Ameen. Hallelujah. Ameen. Dhaloota Yisihaaq jedha iddoo kanatti. Baay'een keessan waa'ee Abrahaamiif waa'ee Saaraa beeku. Kakuu waggaa meeqa akka isaan baatan. 75 Waaqayyo itti haa dubbatu iyyuu malee waggoota 25 Abrahaamiin waan Waaqayyo isatti dubbate eegaa tureera. Yoom raawwata jechaa tureera. Baay'ee meerreen natti dubbatte maaliif hin ta'ure? Egaa nama biyya akkasiitu nan dhaalaare jennaan Waaqayyo garuu akka lak isa ammati jette kanatu si dhaale miti isa jilba kee keessaa ba'utu si haala yaa Abrahaam hin sodaatin ittiin jechaa ture. Boqonnaa 21 irratti Yisihaaq dhalatte. Saaraan dhugaatti hin fakkaanne guyyaa tokko Abrahaam gadi ba'ee otoo taa'ee caama karkarfatu yookaan otoo aduu ibachaa jiru ergamoonni waaqarraa nama fakkaatanii gara Abrahaam dhaqani. Gaafa isaan Abrahaam wajjiniin dudubbatan gaafa isaan Abrahaamitti waa dubbatan Saaraan garuu duduuba manaa batteetu dhaggeeffatti ture jedha. Haleluuyaa. Ergamaan Waaqayyoo inni waan hundumaa gochuu danda'u. Ergamaan Waaqayyoo inni waan hin jirre jiraachisuu danda'u. Yeroo ammati keessa jirtu kanatti gara kee dhufuu jalqabu hin jedhe. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ergamoota Waaqayyootu nama fakkaatanii Abrahaam bira dhaqanii. Abdiin jira. Eenyu bira? Waaqayyo isaa amannee kana bira abdiitu jira. Waaqayyo isa qabannee kana bira abdiitu jira. Ameen. Akkamitti akkati jirtu kan beeku siif Waaqayyo qofaadha. Fuula Waaqayyoo duraa maal akka qabdu siif Waaqayyo duwwaatu beeka. Ameen. Waa irratti Waaqayyoon eeguu dandeessa. Waaqayyo haa dhufu jechuu dandeessa. Waaqayyo isa dubbate sana yoom raawwata jechuu dandeessa. Innoo isa abdachiise sana karaatti niisu hin raawwata malee. Ameen. Hallelujah. Ermiyaas 29 lakkoofsa 10 irratti gaafa hin ilaallu. Anamman saba kana isan abdachiise sana isan jedhe sana saba kana nan ilaala je harka Baabiloon jala erga turanii isan abdachiise sana jedha Waaqayyo gaafa dubbatu. Boqonnaa 29 lakkoofsa 10 lakkoofsa 11 irratti immoo yaadaan isiniif yaade anuma duwwaatu beeka jedhee dubbata. Isa abdachiise gaafa jedhu waan baay'een jiraachuu danda'a. Chaalenjiin nu danqu baay'een jiraachuu danda'a. Waan karaa nama dhabu waan baay'een jiraachuu danda'a. Garuu Waaqayyo gooftaan isa abdachiise sana yoomiyyuu karaatti hin niisu hin raawwata malee. Ameen. Sinii raawwata waan Waaqayyo siniin jedhe. Waan Waaqayyo sin abdachiise. Ijoollummaa keetti Waaqayyo waan si shaakashiise. Isa ganama Waaqayyo waa sitti dubbate. Isa Waaqayyo gooftaan maccaa sagalee raajiin sitti dubbate. Isa Waaqayyo gooftaan maccaa karaa faarfannaa sitti dubbate. Isa Waaqayyo gooftaan maccaa karaa barsiisa dubbii sagalee Waaqayyo sitti dubbate sana innis Waaqayyo siif hin raawwata malee. Abdachiiseera waan ta'eef. Haleluuyaa. Ameen. Isa abdachiise ture Saaraa hin yaadate. Akkuma dubbate si'a isheedhaaf hin godhe. Haleluuyaa. Warri dhageessani Waaqayyo bira namoonni nageenya hin jirtani gubaa'ee kana keessa hundi keessanii Waaqayyo irraa waa dhageessani Waaqayyo waa isinitti dubbateera Waaqayyo waa isiniin jedheera raawwii isaa eegaa warri jirtan yoom raawwata warri jechaa jirtan Waaqayyo ammaa kaasee sagalee kana wajjiniin miilla qaba dubbiin Waaqayyo hin hojjeta humna hojjetuuf keessaa qaba isa abdachiise isa si abdachiise sana Waaqayyo akka inni karaatti niif sagalee kanaan isinittan dubbadha firoottan koo. Isa jedhe sana Waaqayyo gooftaan hin raawwata. Ameen.
Akeekni waaqayyo eenyuuf raawwata isa jedhu lammaffaani nama kadhatuufidha. Warra kadhannaa qabaniif akeekni waaqayyo eenyuuf raawwata nama kadhata qabuuf. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irratti argatu. Waa'ee Haannaa akka inni dubbatu hin beektu. Haannaan yeroo baay'ee fuula waaqayyo irratti akka isheen gungumtu waaqayyoon akka isheen kadhattu baay'een keessan hin beeku. Arras namoota kadhata qabdan, namoota fuula waaqayyo dura dhaabbattan, imimmaan dhangalaaftan, namoota fuula waaqayyo duratti gungummii qabdan, namoota fuula waaqayyo duratti yaada garaa keessanii haasofsiiftan, waaqayyo gooftaan maccaa kadhata keessanii nagaa. Ameen. Akeekni waaqayyo yaadni waaqayyo nama kamiif raawwata? Warra isa kadhatan, fuula isaa warra barbaaddatan. Isaayyaas 38 lakkoofsa 4 irratti arganna. Iddoo kanatti Hisqiyaas nama waaqayyoon argina. Yerootti Isaayyaas raajiin aqiiti Hisqiyaasitti akka inni akkas godhuuf itti dubbadhu ennaan Hisqiyaas Isaayyaas Hisqiyaasitti dubbate. Ilaawwan mana kee keessa qabdu sirreeffadhu. Akka inni du'u ergamaan waaqayyo yookaan raajiin waaqayyo Isaayyaas akeetti dubbate. Gaafa Hisqiyaas isa kana gurraan dhaga'u akkas jedhe, amanamummaan ani qajeelummaan si biraa qabu naaf haa ilaalamu. Hin boo'e, hin kadhate. Lakkoofsa 4 lakkoofsa 5 irratti waaqayyo otoo inni mana isaa hin ga'in Isaayyaasiin akkasitti jedheeni, ilaamee garbichi koo na kadhate, ani kadhata isaa dhaga'eera. Kadhanni kee haa dhaga'amu yeroo kana maqaa Yesuusiin. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Galgala kana gaafa jiru nu biraa galgala waan ta'eef isin biraa ganama ta'uu danda'a. Siniif haa dhufu maqaa Yesuusiin. Ameen. Isan keessa jiruun sinittan dubbadha. Sa'aatii keessan kana yookaan ganama yookaan akka sa'aatii jidduu galeessa ta'uuti danda'a. Yeroon amma ofii kootii dubbadhu galgala kana yeroon jedhu han keessa waan hin beekneef nuyi galgala keessa jirra waan ta'eef kadhannati fuula waaqayyoo duratti qabdu agaamaa siif haa ta'u akkuma kadhate Hisqiyaas baay'ee natti tola. Kutaan kun gaafan ilaalu girgiddaa manaa isaatti galagalee hin boo'e. Waaqayyos immoo kadhata isaa hin arge, kadhata isaa hin arge. Mee kutaa kan haqeetan dubbisa. Hisqiyaas 38 lakkoofsa 4 akkas jedha. Yommus dubbiin waaqayyo gara Isaayyaas dhufe, dhaqi Hisqiyaasiin waaqayyo gooftaan inni kan abbaa keetii Daawit akkana jedha, ani kadhata kee dhaga'eera. Ameen. Ameen. Maal kee dhaga'eera? Kadhata kee dhaga'eera. Imimmaan kees argeera. Kunoo barri jireenya kee irratti waggaan 15 siif hin dabalama jedheeni. Haleluuyaa. Ameen. Akeekni waaqayyo warra akkamiif raawwata kan inni jennu inni lammaffaani nama waaqayyoon kadhatu, dhaloota waaqayyoon kadhatu. Waaqayyoon hin kadhanna taanaan, fuula waaqayyoo dura deddeebina taanaan, waaqayyo jo kadhata keenya nagaa, waaqayyo kadhata kee nagaa. Waaqayyo waaqa afaanii miti, waaqayyo waaqa laphee keenyaati, waaqayyo waaqa garaa keenyaati. Haannaan mana qulqullummaa keessa dhaabbattee sodaachaa laafamaa waaqayyo wajjiniin hin haasofne, waaqayyoon hin kadhatu, imimmaan hin dhangalaaf. Lubatee mana waaqayyo keessaa otoo hojjetu Eeliin garuu maalitti akka isheen boossu, maal akka isheen jechaa jirtu ishee fi galaa hin jiru. Garuu jecha biraa ittiin jedhe. Dubartiin kun garuu waa garaa keessaa qabdi. Masaanuu ishee waggaa waggaatti aarsaan ni eessiti. Harki ishee duwwaadha, gadameessi ishee duwwaadha. Fuula waaqayyoo duratti imimmaan qabdi. Fuula waaqayyoo duratti hin boossi, waaqayyoon hin kadhatti. Waaqayyoos kadhata Haannaa dhaga'eetu Saamu'eeliin kenneefi. Akeekni waaqayyoo warra isa kadhataniif hin raawwata. Warra fuula isaa barbaaddataniif akeekni waaqayyoo hin raawwata. Ameen. An kadhata isaa dhaga'eera. Imimmaan isaa ilaaleera. Aqiitii Isaayyaas bara jireenya kee irratti waggaan 15 sii dabalameera jedhiitti dubbadhe. Haleluuyaa. Ameen. Akeekni waaqayyoo nama kadhata qabuuf raawwata. Akeekni waaqayyoo warra isa wajjin walii galaniif raawwata. Akeekni waaqayyoon ganamaaf galgala. Warra waaqayyoon barbaadata, warra fuula waaqayyoo irratti jilbeeffataniif raawwata. Ameen.
Yesus. akkuma dubbifachuuti dandeessu beekuu dandeessu. Namni Waaqayyoo Daani'el guyyaatti ala sadii fuula Waaqayyoo dura akka inni ture ni beektu baay'een keessan. Kadhanni inni kadhate garuu lafa gubbaatti isa gargaare otoo hin taane dachaa gadi fagoo boolla qililee keessatti inni kadhate sun kadhannaan sun nama kana oolcheera. Hallelujah. Hallelujah. Namni Amen. Waaqayyoon kadhatu maal keessa taa'e? Laaraadiyaa suukaa kaafaan amata namoodhaadhaa. Haala mijataa keessa taa'etu namni kun Waaqayyoon kadhate mini. Biyya sana keessatti namni Waaqa ormaaf jilbeeffatu, namni Waaqa ormaa waamu akka inni balleeffamu, akka inni du'u ajaja baasaniiru. Daani'el garuu eenyuuf akka hin jilbeeffanne, eenyuun akka hin waamne garaan isaa murteesseera. Naabukadnezar mootiin kun nama kana balleessuudhaaf, ajjeesuudhaaf yaalinni hin goone tokko hin jiru. Yaalii irratti godheera, yaalii ajjechaa. Lafa gubbaatti otoo hin taane boolla keessatti harki Waaqayyoo keessa oolcheera. Sababni isaa nama kadhataa waan ta'eef. Kadhanni yeroo hundumaa isa kadhatu. Namoonni Waaqayyoon kadhatan hin oolu. Namoonni Waaqayyoon kadhatan akeeka Waaqayyoo keessa jiraatu. Namoonni Waaqayyoon kadhatan waan hundumaa harka Waaqayyoo keessaa hin fudhatu. Harki isaanii duwwaa miti, manni isaanii duwwaa miti, jireenyi isaanii duwwaa miti, abjuun isaanii hiikamaadha. Mul'anni isaanii hiikamaadha. Barsiisni isaanii hiikamaadha. Haleluuyaa. Amen. Akeenyi Waaqayyoo warra kadhata qaban hin raawwataa fi yaadanni isaaniif yaadata inni isaaniif akeeke hin raawwatama. Inni sadaffaan nama akkamiif raawwata akeenyi Waaqayyoo isa jedhuu fi inni sadaffaanii warra abjuu qabaniif nama abjuu qabuuf akeenyi Waaqayyoo karaatti nafu. Seera uumamaa boqonnaa 50 lakkoofsa 21 irratti argina. Iddoo kanatti waa'ee nama Waaqayyoo Yoosefin argina. Yoosef nama abjuu qabudha. Gaafa inni abjuu isaa obboloota isaatti himu, gaafa inni abjuu isaa abbaa isaa baada isaatti himu, obboloonni isaa baay'een hinaafanii irratti kaaniiru. Abbaan isaa baati isaa dhuguma nuyi siif qoomaan hareeni. Garuu boqonnaa 50 lakkoofsa 21 irratti wanti biyya sana keessatti raawwate hundumti isaa iyyuu beela rakkina dhiphina ta'ee obboloonni isaa nama kana barbaacha dhaqaniiru. Akeekni Waaqayyoo nama abjuu qabuuf karaatti hafatoo hin taane nama abjuu qabuuf raawwata akeekni Waaqayyoo. Amen. Haleluuyaa. Amen. Bara rakkisaa keessatti, haala rakkisaa keessatti, haala reefamaa keessatti namni kun waan inni hin taane hin jiru. Baay'een keessan hubachuu dandeessu, beekuu dandeessu. Dabarfamee gurgurameera. Galaatee biyya ormaa keessa jiraateera. Akeekni Waaqayyoo irra waan jiruuf, yaadni Waaqayyoo irra waan jiruuf umarratti garuu abbaa biyyaa ta'e. Obboloonni yeroo sana isa jibban, obboloonni yeroo sana isa gurguran, obboloonni yeroo sana ajjeesuudhaaf irratti mari'atan. Boqonnaa 50 lakkoofsa 21 gaafa haqnee ilaallu. Boqonnaa 50 gaafa haqnee ilaallu obboloonni isaa gargaarsaaf gara isaa yeroo isaan dhaqan argina jechuudha. Egaa akeekni Waaqayyoo kuni kan inni raawwatu warra abjuu qabuuf raawwata. Abjuu qabaannaan akeekni Waaqayyoo siif hin raawwatu. Karaatti nafu abjuu hojii qabaachuu dandeessa. Mul'ata qabaachuu dandeessa. Hojjechuudhaaf abjuu qabaachuu dandeessa. Adeemuudhaaf waan tokko pilaan gochuudhaaf abjuu qabaachuu dandeessa. Egaa akeekni Waaqayyoo akka inni raawwatu guutummaa guututti amaneen isinitti hima. Kamiin akeekni Waaqayyoo nafu nuyi akka warra yaada Waaqayyootti warra uumamanidha. Yaadni Waaqayyoo yaadni inni anaaf yaada, yaadni inni siif yaada, yaada addaati waan ta'eef akeekni isaa kun immoo hin raawwata. Ameen. Amen. Inni arfaffaanii akeekni Waaqayyoo eenyuuf raawwata isa jedhu inni arfaffaanii nama isa amanatuuf raawwata akeekni Waaqayyoo. Nama isa amanatuuf faarfannaa 115 lakkoofsa 21 irratti arganna. Faarfannaa 115 lakkoofsi 115 lakkoofsi 9 akkas jedha. Yaa warra Israa'el Waaqayyoon amanadhaa. Inni gargaarsa keessan, gaachana keessanis. Ameen. Amen. Yaa warra Israa'el Waaqayyoon amanadhaa. Inni gargaarsa keessan, gaachana keessani. Waan lama dubbata. Tokko gargaarsa keessan eenyu? Waaqayyo. Lama gaachana keessaniya. Kanaaf maal ta'uun irra jiraatarree amanadhaa jedhetu dubbata iddoo kanatti. Egaa akeekni Waaqayyoo kan inni raawwatuu fi
warra isa amanatuuf raawwata. Dubbiin Waaqayyoo warra isa amanatuuf raawwata. Yaadni Waaqayyoo warra isa amanatuuf raawwata. Karaatti naf, bakkeetti naf. Galanni Waaqayyoo isa jiraataa kanaaf haa ta'u. Yoo nuyi abboommii isaa hundumaa eegnu, yoo nuyi yaada Waaqayyoo keessa jiraanne, wanti nuyi karaatti nu jalaafu tokko hin jiru. Wanta nuyi qabachuu dadhabnu tokko hin jiru. Wanti nu dadhabsiisu tokko hin jiru. Wanti hundumti isaa nuu raawwatamuuf waan jiruuf yaada Waaqayyoo keessa, akeeka Waaqayyoo keessa wanti hundumti isaa waan jiruudhaaf. So maal gochuun nurra jira? Amanuutu nurra jiraata. Eenyutu Waaqayyo isa jiraataa kana gochuu akka inni danda'u, fiduu akka inni danda'u, deebisuu akka inni danda'u, waan hin jirre jiraa gochuu akka inni danda'u amanuutu nurra jiraata. Inni dhumaan an dubbadde xumuru nama isa sodaatuufi jedha. Akeekni Waaqayyoo kan inni raawwatu nama isa sodaatuufi. Iyyoob boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti hin argina. Iyyoob boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti akeekni Waaqayyoo kan inni raawwatu nama isa sodaatuuf raawwata. Lakkoofsa 8 akkas jedha. Waaqayyos seexanaan Iyyoob garbicha koo irra yaada kee keesseere biyya lafaa irra namni akka isaatii hin jiru, inni hir'ina kan hin qabne, nama qajeelaa, nama na Waaqayyoon sodaatu, waan hamaa irraa goru dha'e. Nama akkamii? Nama ana Waaqayyoon sodaatu. Kanaaf yaadni Waaqayyoo hin raawwata. Nama Waaqayyoof sodaatuuf yaadni Waaqayyoo hin raawwata. Egaa Iyyoob boqonnaan 42 lakkoofsi 2 akkas jedheetu dubbata, akkas jedheetu xumura. Ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu nan beeka. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru. Maqaan Waaqayyoo abbaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Akeekni Waaqayyoo nama isa sodaatuuf akka inni karaatti nafne macaafni qulqulluu nutti dubbataa jechuudha. 42 kana lakkoofsa 12 kaafnee amma 17tti gaafa nuyi dubbifnu jireenyi Iyyoob dachaa eebbifamaa akka inni ta'e isa ganamaa caalaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaanee lakkoofsa hamma dhumaa gaafa ilaalu boqonnaa 2 gaafa ilaalu as ufnee boqonnaa 42 wal bukkee qabnee gaafa ilaallu waan guddaa irraa argina, waan guddaa irraa baran. Boqonnaa tokko irratti namni kun qoramaa akka inni ture, namni kun qabeenya isaa akka dhabe, ijoollee isaa akka dhabe argina. Haa ta'u malee boqonnaa 42 irratti lakkoofsa 2 irratti yaada Waaqayyoo, akeeka Waaqayyoo karaatti kan hambisu tokko illee hin jiru. Yaadni Waaqayyo isinii yaade harki kamiyyuu duubatti deebisuu hin danda'u firoota koo. Akeeka Waaqayyo isinii akeeke harki nama kamiyyuu, yaadni nama kamiyyuu, beekumsi nama kamiyyuu duubatti deebisuu hin danda'u. Yaadni Waaqayyo yaada mana kee biyyaadha. Akeekni Waaqayyo sii qabu, yaadni Waaqayyo sii qabu hundumti isaayyuu tokko lamaan raawwachuuf jira. Ameen. Haleluuyaa. Dachaa akka inni eebbifame manni isaa, dachaa akka inni eebbifame jireenyi isaa. Waaqayyo bara jireenya Iyyoob isa gara booddee, isa gara duraa caalaatti hin eebbise. Iyyoob hoolota 10,000, 14 gaalota 16,000, qotiyyoo cimdii 1,000, harroota dhaltuu 1,000 in horee. Akkasuma ilmaan 7 fi intaloota 3 hin godhateera. Inni kun bara dhumaatti rakkina keessa darbee, dhiphina keessa darbee, lola guddaa keessa darbee, qabeenya isaa duraa, haadha manaa isaa duraa erga dhabeeti Waaqayyo dachaa nama kana eebbise. Akkamitti eebbise yoo jedhe akeeka isaatu, yaada isaatu, yaada Waaqayyootu yaada nama kanaarra jira. Akeeka Waaqayyoo keessa jira. Egaa nuyi akeeka Waaqayyoo keessa jirra taanaan, nuyi yaada Waaqayyoo keessa jirra taanaan, Waaqayyo sanuu dubbate san, Waaqayyo sanuu hin jedhe san tokko lamaan nuu raawwachuuf jira. Akeekni namaa yoo geeddarame, yaadni namaa yoo geeddarame iyyuu yaadni Waaqayyo si yaada, akeekni Waaqayyo si akeeka hamma raawwatamutti Waaqayyo gooftaan maccaa innis waa'ee keef hin raawwata, waa'ee keef isa jedhe sana, waa'ee keef isa dubbate sana fiixaan hin baasa. Galanni Waaqayyo isa jiraataa kanaaf haa ta'u. Ameen. Kanaaf akeeka Waaqayyo isa jedhu kana ilaallee akeekni Waaqayyo eenyuuf raawwata isa jedhu qabxii 5 kan nuyi wal wajjin ilaalle warra abdachiifameef,
warra abjuu qabaniif, nama kadhatuuf, nama isa amanatuuf, nama isa sodaatuuf akeenyi Waaqayyoo hin raawwata. Nuyi jireenyi keenya isa kana keessa jira taanaan, adeemsi keenya isa kana keessa jira taanaan, wanti hundumtiyyuu karaatti nu jalaa hafuu hin danda'u. Harki nama kamiyyuu karaatti nu jalaa hambisuu hin danda'u. Yaadni nama kamiyyuu karaatti nu jalaa hambisuu hin danda'u. Waaqayyo yeroo ammati keessa jirtu kana keessatti isa dubbate kana, isa jedhe kana sii raawwachuu jalqaba. Ameen. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Eebbifamaa